balanii har'aan kana Oromiyaa bal'oo irraa godina godinaa godinoota garaagaraa irraa asitti argamanii sirna awwaal abbaa keenya goota Oromoo Koloneel Aliyyuu Dirrii irratti argamanii tokkummaa jaalala kabajaa akkana agarsiisu ummanni keenya hogguu agarsiisu gaddi keenya gammachuutti jijjiiramee hamileen keenyaaf daran jajjabaatte dhiminaa fi jabin gootummaan abboonni keenya kaleessa gaggeessaa turan sun nu keessatti uumamuutu nutti mul'atu. Kanaafuu ammallee sirni hawaasaa hanga guyyaa har'aa sadaasa shan jechuudha. Hanga naannawa sa'a shaniitti ni raawwatamaa. Kanaaf duraa duubaan hordofnee isin biraan geenya. Ilmaan Oromoo bakka jirtan cufatti rabbiin obsaa fi jajjabina isiniif haa kennu jechaa kennu. Maatii Koloneel Aliyyuu Dirriiti jaalattoota isaa jaalleewwan qabsoo akkasumas warreen isa jaalatan hundaaf rabbiin obsa dhuma hin qabne haa kennu jechaa kennu. Iddoon qabrii isaanii yookaan hawaasni isaanii bakka gootummaan keenya abboonni keenya jeneraal Waaqoo Guutuutii fi Koloneel Aduujiloo keessatti argaman jechuudha. Isaanitti aansanii guyyaa har'aa sirna gaggeessaa isaanii raawwatan jechuudha. Kanaafuu sirna kanaas hordofnee isin biraan geenya. Oromoonni biyyoota garaagaraa akkasumas Oromiyaa bal'oo keessa jirtan ammallee rabbiin obsa dhuma hin qabne nu hundaan haalaaf isiniin jenna. Qabsoon abboonni keenya eegalan dhaabbattuu miti dhaloota qubeetu har'a qabsootan bakka bu'ee galmaan gaha jechuudha. Kanaafuu gadda nutti dhaga'ame oofsinee daran jajjabaannee qabsoo abboota keenyaa yookaan imaanaa abboota keenyaa kana akka galmaan geenyu rabbi nu gargaaru isiniin jenna. Ulfaadhaa horaa bulaa. Gootatu dhiibee fide diina dura dhaabatee biyyoota isa nyaatu mirga ofii mormatee morma diidarraa muree meeqatu itti hidhame muuqa itti dhaaname kurreentii dhaawwaadame lubbuutti tolee galee nyaata tasseenaa.